Maal jetta kabajamtoota hordoftoota keenya akkam naga jirtanii fayyuma Kabajamtoota keenya baga naga jiraattanii kunoo mucaa an bira dhaabadhu kun Abdii jedhama baay'ee jaaladheera ija keessa na fudhu dhungadhee agarsiisa. Haya daf dafka. እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ውድና የተከበራችሁ የሻሸቱ ቤተሰቦች የሻሸቱ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ ይላሉ። እዚህ የመጣው እኔ አብዲ አጠገብ አብዲን በጣም ስለሚወዱ ነው። እናንተ አጠገብ ስሜ አሳያለሁ ምናምን በል ቶሎ በል። ወላሂ አልልም። Shamaar kafuuree kabajamtoota hordoftoota shaasheetu hundi keessanuu bakka nagaa jiraattan isiniin jenna. Akkuma beekamu mucayyoo tana ni yaadattanii mucayyoo hiriittii caaltuu kan hajjiidhaan wal loltee kan gaafa duraanii wali araarsisan jennee dadhabne sanii. Akkasumas tunis ni beektanii na fakkaate Hayaat jedhamti hiriyyittii ishee tanaati. Akkasumas caaltuun hin jirti. Caaltu kottu. Caaltuunis hin jirti ijibbaata du'aa imimmaantu bu'aa akkuma jedhan jechaadha guyyaa har'aa maaliif namoonni hedduun illee maaliif jarsanii walitti hin araarsine hajjiin akkuma isin dide jira maal maal waan jedhaa jirtaniif isii tanallee tokkoffaa ragaa nu haa taatuuf akka hajjii kana kadhannee dadhabne akka ragaa nu taatuuf akka isallee gaafattuuf jechaadha afaan oromoon beektu afaanuma beektuun. Akkasumas caaltuu dabalannee ishiis tanas dabalannee isii ammoo baay'ee galatoonfachuu barbaada. Namaa walitti araaramuuf fedha qabaattee iddoo kanatti kootu nu jenneeni jennaan tole jettee dhufuu isiitiif baay'ee galatoonfadhaanii baay'ee galatoomsiin jedha boleettiti. Namni yoo sammuu qabaate namaa walitti araaramuudhaaf namni sammuu qabu tokko nama tokko yoo wal lole dafee irraa deema jechaadha. Akka amantii kamittuu na fakkaate akka keessattuu ani musliima gara kiyyaan akka amantii musliimaatitti nam tokko erga namaa wal lolte guyyaa sadii qofa ooduun achiin booda haraama jechaadha. Yaani ati nama haraama jecha rabbiif hin ajajamne jechaadha. Akka rabbiif ajajamte yoo jiraatte guyyaa sadi caalaa obboleessa keetiin hammaachuu hin qabdu jechaadha. Nu ammoo namoonni hedduu yoo ilaaltan wanni namni waan kana dalagu nama muraasa yoo taate malee namni rabbiif jecha waan jabaa waan hadhaa'u irra taru nama muraasa yoo taate malee namoonni hedduun sharrima hojjetaa deemna. Rabbiin nu haa laaffisu. Isii ammoo baay'ee galatoonfachuu barbaada. Kana hiriyyittii isii illee asitti dhufuu kan keetii fi jara lamaa walitti araarsa jettee na wajjin innoomsi gargaaraa har'a hajjiin hin diduu jettee waan itti abdatte hin beektu ammoo hin didu jettee isiin anaaf caaltuu gargaaruudhaaf iddoo kana dhufuu keessaniif galatoomaa isiniin jenna yaadoo qabaatte caaltu. Atis dhufuu keetiif galatoomsiin jedha. Hajjii har'a akkuma taanu taanee araarsuu qabna jedha. Keessattuu caaltuun baay'een qalbiin isiin cabee jira. Baay'ee qalbii cabe maaliif mucayyoon tun hiriyyittii isiiti. Saniifuyyuu waan garaa keessaa haasa'anii waan garaa keessaa san dhaga'ee hajjiin beektanii sharrii garaa hin qabu dabeessanii aara malee sharrii biraa garaa hin qabu qulqulluudha garaan. Kana isiniin jedha hajjiin baay'ee nu aarsee jira dhugaa. Amma sa'aatii hajjiin dhufutti oluma seensifnee afoonaan illaa jedhi kilmaa daangaa hin qabne jechaadha balleessa nuyyuu isa gammurra jechaadha. Kana fakkaataa sa'aatii hajjiin dhufutti viidiyoo qajeelchineen waraanuu xiqqoo kaameraa jalaa dhufsineeti waraabne jechaadha. Hanga dhuma sagantaa kennaa nu hordofaan affeerraa kennaa hajjiin har'a yoon araaramini nuunillee anaanillee kan wal lolu waan ta'eef kanuma. Anaanis kan wal lolu ta'a. Nama hundaanuu kan wal lolu ta'a jechaadha. Kana hanga dhuma sagantaa kennaa nu hordofaan affeerraa kenna. አሁን እንደ ድንገት እሱ ዛሬ ካለ ምን ትሆናለሽ? ኧረ እንደምንም እናስታርቃለን። ሳናስታርቅማ አንሄድም እንዴ! መቼም አያሳፍረኝም፣ እርግጠኛ ነኝ። በደንብ ትቀራረባላችሁ ማለት ነው። ጫልቱ እርግጠኝ ባይ ወሊድ ያታ ሲ አተር हिना haramu maal jetta? La bakka laa sin barbaadu isii arguun fedhu yoo sin jedhe maal jettaan? Karaa sin barbaadu hin jaalladhu. Atoo caaltu. Ani akka araaraman hin fedhaa akkuma ta'u ta'e. Yoo dide yoo fakkeenyaaf yoo dide. Dirqamsiisee araaramsiisuu qaba. Lolteenii nu bira lolteenii moo akkam? Laa sin biratti loluuni gadi baasee gorsee deebisee. Yoo waan nu bira loltuun taate viidiyoon itti beektaa. Nullee waan dubbii kana keessatti hajjiin amala ofii waan hin jijjiiranne hin barbaadu jedhee lolee qe'amaa waan buusu taate waan badduu nu dalasiisinaa tole. Lolaadha ammoo akka hajjiin hin lolle abdii qaba. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirtu? Nagaa nagaa. Haalee eessa turte isa? Eessa turte? Eessa tura awwaala ture dhufu jira. Arguutu dhufu jira. Maal taate? Maa? Maal turte? Akkanuma. Barsii eegaa turre mucayyoon tunillee dhuftee tunis mucayyoo hiriyyittii isheeti hiriyyittii caaltuutillee dhumnes eegaa turre bar waa haasofna jenneeti beena garasitti haasofna. Garam. Garas mana keessanitti. Maaltu jira mana keessa? Laa achitti waa haasa'uuf. Wanni haasofnu maali? Yalla caaltu beena garas deemna. Garam. Garas. Laa laa gara gara takkaan deemna. Gara takkaan deemna. Laa. Aboo gara takkaan deemna maal taasisa? Maa? Asuma deemna asuma deemna. Taa achi deemna beena. Asuma deemna sin jedha abbo gara takkaan deemna. Kalaas gochuu dandeessa. Qoyi haasofni keessa dhimma kan qayyuu. Jammartee abboo gattaa qaajji. Gattaa maal laa laa Dhaggeeffadhu kaa nama wanni garas deemna jedheef yeroo hunda asitti waa dudubbachuun kunillee anammaa yaanummaa yoo barreeffadhe beekta. Maqama namni waan maal isin namni maal isiniin jedha sababuma nuun jedhaniif waan kana dubbataara malee akka keetiif waan kana waan dubbataniif maqaa namaatiif dubbataara malee akka keetiif waan dubbataniif. Yaa kee an barmucoo araara yoo arge nagaan jiraani dirqama. Nagaa afaanii haa jiraata akkana gootu tana hin beekna barnu nuu gala. Kanan barbaannu malee nu. Akkam feejarre. Kun ka dhugaan. Laa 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 mata baatee deemaa ni karaarra moo maal? Jaartiin aga bultee innaa yoo dhuge waan kee dhuge. Mata baadhu siin jenne. Araarri isin guyyaa hunda araara maal? Ati dalga laa akka namaati. Mata baadhu siin jenne maa? Siin jenne? Laa siin jenne jedhe. Mucadhoonaan salaam aleekum. Mucayyoodhaan araaramii siin jenne. Dhumate dubbii. Araarama araarame garuu akka duraatti isin caaltuun walitti dhufanii wal biran taa'aniidha. Ijjannoon kee kam? Ammas taana. Maal balleessaa qabdi mee? Ala na qoy qoy caaltu caaltu dhiis. Balleessaa isii yuutuu miti. Amma caaltuu waan jettee jirtu ajjiin araaramuu qaba araaramuu qaba. Araaramuu hin qabaanne akkuma isii wal naanillee walaa lolu. Kalas. Jaartii tanteen kabajite taanaan kilmaa tokko osoo hin goone badii ka qabu si. Kalas. Badii guutuu osoo dhugaallee qabaatte. Dhugaa tanteellee waan jettu Oromoon dhageetta yeroo mammaattu. Bitata wallaalanii gabayaa abaaranii himata wallaalanii hayyicha abaaranii. Dhugaa tantee harkaan of jalaa balleessi. Jaartiin tantee dhugaa sirraa qabdi. Isiin hiriyyittii jaartii tanteetiiti. Kabaja jaartii tanteetiitiif jecha hiriyyittii jaartii tanteetii kabajuun jaalala kan kee qofa osoo hin taane dirqama kan kee. Kana beekuu qabda. Kana ofitti himuu qabda jecha dhugaa. Kana dhugaa sitti himuu barbaadanillee. Badiin akka maali ammaa? Isiin har'a yoon araaramne naanillee kalaas lamuu maqaa kiyya dhahin. Maali? Kalaas annama har'a nama har'a mucayyoo har'a jaartii tanteen kabajine har'a fira jaartii tanteen kabajine boruna kabajitaaf si eegamu. Waa sangowwaa soqata. Isin eegu. Kana sin jedha amma dubbii takka osoo hin ta'in badii qabda mana kana dhuftee mucayyoodhaan koottu ati maal waa akkana haasofta inni gaaf duraanii waan jenneen hin beekta. Siinillee waan jedheen beekta. Isii tanaallee waan jedheen hin beekta jechaadha. Ka silaa dhugaa qabdu dhugaa kan keellee harkaan gaaf sana ofirraa balleessitee nullee tuffattee nu biraa deemte jaartii tanteellee tuffatte amma hiriyyittii tantee tanallee jecha nullee hin saalfachiisini balleessitee jirtaa as kennadhu. Balleessiteer tokkoffaa jaartii teetiifuu balleessiteer. Silaa balleessaa laal jaarsaaf jaartii waliyyoo waa balleessan jaartii warra balleessaa fuudhanii beekta akka aadaa keenya. Kama jaartiin dhugaa qabdan jedhan dubartiin dhugaa qabda hoo jedhan booyaa oolti jedhan. Kanaaf kama dubartiin dhugaa qabdu kana jaarsaa dhugaa amma ammoo si'iin caaltuu haadha dhugamaan dhugaa kenninaaf. Maaliif jennaan caaltu. Dubartiin jilba hin qabdu. Amma jilba hin qabduu fi hin qabdii miti amma waa'ee jilbaa dubbataa hin jiru iddoo kanatti. Amma waa'ee jilbaa waa'ee biraa dubbataa hin jiru. Akka dubbiin dubbatte dubbataa malee waa'ee jilbaatiin. Aboo ati maa lubbuu haa jedhu maa ni dhumisa. Anaa kana maal anuma dhiifne jedhee barbaada. Kalaas amma yoo lubbuun hin jiraadhaa jette isin waliin illee hin jiraadhaa waan jettu taate mucayyoon illee walii araaramee jaartii teetiin illee nagaa walii araaramtee waliin jiraatte. Lakkii isin illee naga'u akkuma duraanii anu humna kiyyaan bulaa anuu kophaa kiyyatti akkana maal maal waan jettu taate jaartii teetiin wal lolaarta. As jiraachuun keetuyyuu gaafii keessa nama galchaa sitti hima. An dhuguma rabbi sitti hima addaan baasa. Tamam anamma walumaa galatti yoo isii tana walii araaramee irra boru yoo mucayyoon tun deebitee anaaf caaltu wal lolchiifti itti qabatama eenyu. Jammartee meequma. Laa jammartee miti. Laa Waa hunda baadaan haasa'anii. Maarree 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 akkana. Aadama Oromootittuu dubbii yoo fidan. Fakkeenyaaf aniifati wal lolle. Yoo anaaf si walii araarse. Yoo akka tasaa boru wal lolle hoo badii eentu fudhata itti gaafatamummaa jechuun wal lolla jecha beeku. Kunummaan ani wal lolaaf qophaa'ee jira inni hoo jecha. Akkas jechuun maan keetuuyyuu sharri garaa qabda jecha. Oromoo yoo waa araarsitu akkana akkana lamuu walitti hin deebina assalaamu alaikum jettee walitti fayyistee araarsitee gargar baati malee wali araarsitee kaatee yoo boru inni na arrabse hoo yoo inni ija battu na laale hoo ka jedhu hin jiru jecha. Kana amma badii qabda akka kennadhu as kennadhu. Badii wayitu hin qabu. Atamma wanni nu. Maali? Badii wanni hin qabne maali? Badii hin qabu maali? Badii nati qabdu. Tokkoffaa mucayyoon tun sittuu haa balleessitu. Gaafa nu dubbisii argine san situu battala dhiitee gosa dhiitee biraa deemu takka jette. Lammaffaa immoo dhufee anatu balleesse siin jettee hoodhu balleessitee jirti hoodhu dhugaa siin jennaan dhugaa san lafa gad dhiitee biraa kutte dhugaan lama hin jirtu takka malee. Qaa yeroo san ofirraa balleessite. Sii galaami? Sadaffaa jaartiin tantee tun anaaficha araarami siin jettee si kadhattee sirraa dhabde waan jaartiin jaarsa irraa kabaja jaartiin jaarsa irraa qabdu sirraa dhabde jaartiin tante jaartii teetii fi billeen balleessite kanaaf as kennadhu siin jedhe. Tokkoffaa ka jaartii tante teetii. As kennadhu atamma dubbii kaarraa dubbata jirta ka gaaf dabre. Ka dabre dabre emi. Ka dabre dabre. Dhugaa sii kenninee fuunee battala kenne. Ka dabre Dhageeffadhu. dabre ka dabre akkuma A'a, dabre. a'a. Gaafa duraanii dubbannee namoota illee walitti waamneeti dubbanneeti xumurree dhugaa as kenni jenneen immoo ittiin kennite caaltuun illee badii qabda jenneeni irraa as fuunee dhugaa sii kenninee dhugaa lafa dhiittee biraa dhufte. Dhugaa dabrite ammoo barbaannee siin kennu ta itti jirru dubbanna malee kana. Kanaafuu dhugaa kan keessa gaafsan nutti xaare ani itti xaare caaltuun itti xaarte mucayyoon tun yeroo dhufu namni kun bishaaniin wayituu hin deemu konkolaataan dhufu. Konkolaataan bishaaniin hin deemtu maallaqa. Yeroon akkana namni taa'ee haasa'u kun yeroo hojii hojjeta namni qoonqoo waa ittiin nyaatee buluu barbaada. Nu hunduu jecha. Sa'aatii keenya nu gubsiistee waa hunda nu gubsiistee lakki ani of jalaa balleessiteeti wannaan jechuun barbaachisu. Kana. Atamma walumaa galatti. Mucayyoon araaramta. Feetuu isin biraan dhufti. Feetuun dhuftu. Feetuu akka fedhanii caaltuu waliin jiraatan feetuu waliin hin jiraatan. Sun waan ati murteessitu miti. Caaltuu Laa ana murteessa. Waa'ee jaartii irratti murteessa an. Wanni jaartiin ta'e waa an murteessa ala waan biraa hojjettu. Amma kanaafuu. Kanaafuu gaa amma walii gallee araaramiti ni araaramna. Si galaa ni araaramna akkuma dur isin jedhe san lakkoofsa maal telefoona wal dabalanii wal gorsuu maal jechuun mana walii wal bira deddeemuun miti. Yoo nagaa wal gaafatan telefoonaan hello nagaa jirta fayyaa achumatti. Sana walii gallee ana haloo saala rakkoon qabu amma ka'eera. Akkana walii galaa Dhaabu dhaabu hin galle waliin. maali? Nu cinaa nama walii galchinee cinaa nama waliin dhiisuu hin dandeenyu. Hiyyoota jarri tunniin lamaan waan fedhan walii haa godhanii. Caaltuun illee waan isii tola waan isiin tolle ofiinuu hin beekti. Waan ati barsiistuu miti. Jaartii illee taatu. Kanaafuyyuu amma jidduu jaraan seenuu kalaas akka fedhanitti haa jiraatanii ammaan booda ni araaramna jedhii jettee kaatee hoo isii waan dhungatu taate isa. Yookaan immoo cinaa araaramaa achiin booda akkana haa taatu akkana haa taatu kun dubbii illee hin jedhamtu waliin nama oofuu jedhamti. Kala amma walumaa galatti isin bira illee hin dabru ka guyyaa duraa deddeebile dhiifama na godhaa. Kanaafuu Balleessee. hin balleessin dhiifama na godhaati sun badiin kiyyaamti. Aarii akkana godhe har'a ammoo ni araarama garuu akka ittiin deemne isitti illee hima. Gorsaa maarree hajjiin akkana maarree anaaf isin waliin galee waliin buluu jiraam jaartii wajjin. Akka waan biraatti himni adiraa ammoo itti himi numarra itti himi. Atumma irra geeffatu. San booda kala. Achi waan biraa waatu jirallee. Ati waan balleessin booda wanni isitti himan hin jiru. Ati waan balleessin wanni jaartii teetitti himan wayitu hin jiru. Dhumate dubbiin. Ani waa takka. Kaas dhiisi. Maal balleessi? Ati waan balleessini booda jaartii tenteetiin namni dhufee wanni waa himu hin jiru. Awwaa Akkasumas dhiiroo akkasumas namni mee yoo waan balleessin dhufanii itti himanii. Maal balleessin? Maal balleessan? Laa waan balleessin karaa. Maal balleessu fakkeenyaaf? Bakka duraanii illee jaarsi kan kee maa akkana ta'aadha. Maa hojii hojjenneedha. Maa hojii hojjennee? Mee ati maa hojjenne achumarraa kaateemi ati hojii hojjedhu maa hojii hojjenne namni isin hin jedhu hin jiru. Yaa akii hojii hojjenne wayii waan nama nyaadhe. Jaartii yaami. Jaartii yoo jette jaartii. Amma dhiisama dubbii duuba nu deebisuuf deemtani. Amma kaa haaraanuma kaa. Wali jiga wali jiga. Shukran shukran. Caaltu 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 caaltu. እናመሰግናለን በጣም። Maal fedhan maal? Mee maaltu si dhagame araaramuu keetti? Ay, baay'ee tokko Gammadde. gammadee. Dura yeroo lamuu waan Yaani akkuma hiriyyummaa wal gorsaa yoo caaltuu waa balleessite caaltuu gorsiif isaa yoo inni illee waa balleessi isallee gorsi ati caaltuu qofa jaalattee isa ofirraa illee achi qabuu hin qabdu. Hunduu siif obboleeyyan tole. Akkas hin jennaa hajji galatoomi. Hundaafuu sunutti illee viidiyoon si waraabaa jirra. Viidiyoo maal? Gara sachi ilaali. Rakkoon qabu kan yoo nuti ragaa godhataa turre kalaas nundinne waan badduun dubbanne yoo nu gabe. Isin hunduu akka. Caaltumatu haa waraabamu jedhe. Caaltumatu haa waraabamu jedhe ijoollee biraatti mul'isuudhaaf. Kalaas dhiifama nu godhe siin jedhe. Maa piraankiidhaallee dubbiidhaallee waa balleessee haadha caaltu. Naa hin balleessine. Hin balleessine wanni isin nama aarsullee hin jiru jechuudha. Kana. Maaltu si dhagahame? Wanni dhagahamaa wanni dhagahamaa jiru araaramuun yaani sheexana wanni waliin nu buuse garuu nama tokko viidiyoo dhoksanii waan namni dubbatu ilaaluudhaaf waan akkana dalaguun baay'ee gaarii miti baay'ee badaadha. Amala akkanaa kana keessattuu si baratee jira. Amala akkanaa kana akka ofirraa dhiiftu gamanumaan si gaafanne jechuudha. Atillee akka qajeeltu kanumaan si gaafanne. Maal balleesse dura qajeelaa dhalate balleesse. Qajeelanii dhalatanii miti bara dubbii qajeelu caaltu mee maaltu si dhagahame? Ana gammachuu guddaan natti dhagahame Hajjii fi Boontuu walitti araaramuu isaaniitiif akkuma duraatti deebi'anii araaramuudhaaf baay'ee gammachuu natti dhagahame Hajji galatoomiidha. Haa ta'u maaltu si dhagahame? Waan isaan walitti araaraniif baay'ee tokko Gammaddeerta. gammadee jira. Galatoomiin jira. ተሰማሽ እነሱ ስለታረቁ? በጣም ነው ደስ ያለኝ። ጓደኛ ናቸው። ያኔ ማንኛውም ሰው ሲጣላ ያኔ በእስልምና ከ3 ቀን በላይ ሰው መኮራረፍ የለበትም። ስለዚህ በጣም ደስ ብሎኛል ስለታረቃችሁ፣ ደስ ብሎኛል በጣም። ጫልቱ mee eenyuun galatoonfatta? Hajjii baay'ee galatoonfadha. Boontus galatoomii. Aywa. Hajji haa ta'u eenyuun galatoonfatta? Ani kan galatoonfadhu yeroo jalqabaatiif namni galatoonfadhu Abdiidha. Maaliif yoo jettan yeroo baay'ee mucoo taanaan kana dura baay'ee wal dhabnee turre waliin nu deebisuudhaaf baay'ee xaaraa ture. Garuu garanumaan Muktaar illee guyyaa duraas wajjin ture. Guyyaa sanii akka tasaa ta'ee araaramne jechuudha. Kanaafuu ati Muktaar illee ofumarraa na amansiifta. Hordoftoonni kee illee akkuma agartan sana kunoo sheexanni wal nu lolchisee jira. Amma kunoo walii araaramnee jirra. Kan dura na aartanillee dhiifama akkanaa gootan gabaabaan kabajaa isin gaafadha jechuudha. Amma booda kalaas wal lollu isin illee sirrooftiin hunduu sirroomna jechuudha. Eenyutu sirraa? Abdii illee sirraan hunduun sirroomna. Boontuu illee sirraa. Atummaa sirra. Amma booda wal lollu baay'ee isin jaalanna. Abdii kanallee akka gorsitan garanumaan. Maal na gorsan maal balleesse? Akka waa kaameraa dhoksaa akkami waan badaa nama asuusitan. Kana wanni akkana kun sirrii sirraan eegamu. Alaa ani ila uffanni kiyya mataa irraa qabee hanga kaalsii kaameraadha. Kana beektaa. Kanaafuu wanni akkana sirrii namni waan badaa asuu danda'a waan gaarii asuu danda'a kanaafuu. Namni yoo waan badaa haasa'e ani nuyyuu ani of hin jaaladhu namni abbaa viidiyoo meeqa haqee jira waan badaa nama haasa'u guyyaa meeqa piraankii badaa nama nama godhee akkasumas namni waan badaa dubbatee anis ofii piraankii nama godhu piraankii ta'ee viidiyoo guyyaa meeqa haqee hin beekta. Waa hedduu jira. Kanaafuu walumaa gala wanni sitti madhu Muktaar narraa gorsi narraa itti himi maaliif guyyaa duraa si didee arraabanii waan biraan naan jechuu waan danda'uuf gamanumaan atillee kabajamee isin hunduu ሀያትን በጣም እናመሰግናለን። ቦንቱ ሌ ባኤ galtu jenna jaartiin teellee kabajamtuuf jaalatamtu jaartii tiyya caaltu baay'ee si galatoonfannaa yeroo baay'ee nu wajjin dhamoo keessaniif isin jaalannaa isin jenna amma booda deebinee wal lollu du'aa inni goraa isin jenna. Salaam alaikum. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dagattee dagadhiiste ajaa'iba laala. Wala. Wala. Taarikii sanii dhumaas. Gaarii saniifillee wala dhukkubsa. Amiin. Akkana eegu eelatan kun amma. Kan eegalitti mana finti. Wallah. Mee waan Aminaa dhukkubsattee. Nama gaafachuu dhabu santu. Nyaatsi isaan godhu. Wallaan wallaan ta'u. Amma ittiin jedhe godhe. Wallah. Boqotaan miti. Ayyaari. Sima aarsu. Kiblaadha. Yaa gosa inni jedhe hojii. Ay dirqama haadha isaan hojjetu jira haadha. Yoo jala boma. Ta'uu kan nama tursiisuu miti sun daqiiqaa 10 turu. Tamam. Taajaa ne kaje achuma irra mana mana ayyaa godhe dabalee. Kanaaf hojjennee fi hojjennee bira. Chaajaa ganama kana bu'u. Ganama sayidira. Ganama taajaa eessa dhala? Mana mana dhala. Akkuma mucaan nu dhiyaata. Yalla nyaanni kana. Eeto. Yalla. Inni maal Ati maal guyyaansa? Sadi. Iddoo itti baadha edda duwwaa walaa. Nama dole sama kasu. Makasih. Lees mana? Gaarii. Ayyaa. Mana nyaatu? Kan nyaatu. Kana keessan kana keessan. Ah, yoo yoo. Dunya. Biyya keessa daaboon jiru. Daaboo maal fayyadu gaara? Daaboo nyaatu. Ayo kalau daabboo wani jaalatu daabbootu jira. Arsii. Dhugaa jira. Arsii gaafa. Jira. Daaboo maal bakki itti waan arsii jedhamu. Masha Allah. Inni kun daabboo ila jiru miti. Kophii ta'e isa tokko kophii ta'e. Sallee sallee fi sallee taasisa kan jedhu. Kan magariisa jedhu. D D C D taasisa. Si D taasisa jedhu. Jira guutuu argite. Mana ta'e Sejama biyya kana nama hundumaa. Biyyi kun faayidaa qabu. Mana asii mukaa biyya Itoophiyaa namni mana asii wala tokko tokko malee jira. Dabree dabree jira. Hin jiru. Malee jira. Akka ashaaraatti takka. Takka takka. Takka. Ani Itoophiyaa tun beeku. Enggak. Ani beeku. Enggak. Kayak asis. Kayak aspal cukup. Aku malah asis. Aku juga. Ah, ada. Ada. Aku jengan aja sih.